عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خنر جاجرتن براتوتا مجلس الكالمي قدين هرر جليتا أنا كوباغورتشا مقالا خمونا قيسة الشيخ جالة ما في خبجما شيشرم محمد براتي براتا ترانيدا براتون خنن يرو ديرا براتا خن ترانيس الرجرو بكونا يرو مراسا بايلا مغورتشون نجا ولت دام مچا خن دبانيدا نجا ولت نهادي بسوي سنين جنة هوبتشيسا نموني علمي براتني سموت سني في حواس مسلمة إدو غراغراتي ولا لخيسا باسو بربادن يرو أما جروغناتي برسيسا سو إنتاني براتا تدبمي dhuftanii barachuu dandeessan isiniin jenna ilmi nama hundi osoo lubbuun jiru wallaalcharratti akka hinduuni kan jedhu majlisa magaalaa Khummuuna guyyaa irraa kanarraa kaaftee jeelama booda qoottaa qooda irraa fudhadhaan afeerraa uummata muslimaati. Majlisni magaalaa Khummuuna godina Harargee lixaa aanaa gubbaa gorichaa magaalaa Khummuuna keessatti argamu muummee barnootaa kanneen gosa gosa fanniiwwan garaagaraa tafsiira quraanaatii fi hadiisa matanoota gareen garaagaraati fi tafsiira quraanaatii fi sunana akkasuma fanni aqidaalee garaagaraa kan barsiisudha. Kanaaf warrooti barattoota barnoota irraa qabdan hundi keessanuu iddoo jirtan irraa kaatanii darsa keessan fi'attanii akka dhuftanii qoota irraa fudhattan afeerraa kan isinii ta'a.